Isa amansiisi. Ana bira isa amansiistee dhuftee na bira normaalidha. Garuu na bira dhufee jecha tokko itti dogoggoree waan ta'e naan jedheen nan meetta. Yeroo sana ngeddirramaan. Jecha kan naan jedhu man barbaadu. Isa ittiin jedhaan guutuun akkasiin jedhamu. Godhu guutuun akkasiin jedhamu. Uma jedhan. Abalu balleessi waan jettee natti tolaanaan. Kau ini balik secuba bentar. Mal gue deh. Elah kasih kau baju oke mana dia? Kau ni macam mana? Mal. Ya elah. Jalkaba gutu harus opsi sundir kam. Gutu wajina raramu wajinan si harus berbadi. Hakka isni nak kejaran berbadi. Ini nanya sundir kam. Pokoknya. Sana boleh nak berarti. Torok kati butuh jenara orang tuh berbeda, kaisa kati jenara tuh berbeda. Sorry. Nani mo? Malah pun sih jodoh ani setan sih kakak. Amma sakastana na mesh naji cuman difaju. Nana raraman normali dah pun raramu dah fani tuh. Normali dah pun. Nana raraman aja macam. Rararam bustu cu. Cuma kalau kalian jerawi bapak mahirnya aku. Mana mati kutekin. Ya. Abor pada juna nama ni. Malu sana mantundi. Tole, asal marka punya kamu tu kamu tutur dosto takenya. Nagaki sen. Ani nagaki ya galata waka dimang kamu. Fayangku sih damada. Akka edan sana miti. Iroto kotoku betu. Samu fi gammachiisu jechuun gammadanii maal jedhama foo'aa jedhanii gammadanii jiraachuun dirqama beektan. Namarratti qoosanii otoo asii dhaabu yeroo tokko beektu sammuu fi gammachiisu jechuun gammadanii maal jedhama foo'aa jedhanii gammadanii jiraachuun dirqama beektan. Namarratti qoosanii otoo hin taane garuu jedhanii maal jedhamu dabu. Sagaleen geessan nu jeeqa. Kanaafiyyuu seenanii maal seetanii of gammachiisuun dirqama. Ani amma jiraadhu keessatti nama dogoggorsiisuun barbaadu. Jechuun nama aarsuun barbaadu. Garuu namni guyyaa tokkotti na aarteen nan aarsuudhaaf duubatti hin deebi'anis akkuma amala akkasii tokko qaba beektan. Viidiyoo isinii gadhiifame sana argitaniittu dhugaa dubbachuuf ani dhuguma akka jedhame sana keessummaa guddaa deegaa waliin. Jechuun bakka jira miti bakka wanti ta'e tokko shakkame yookaan obbolaa alaa qabnaa alaa taa'ee keessummaa guddaa gaashinaan jettu manatti waamuu dhiistee beekaa alatti na barsiisuu barbaaddee laata wanti jedhu yaadaa ture. Malee abbaa manaa ishee fiddee na barsiistee yaadeen beekan dhugaa dubbachuuf. Maal abbaa manaa kun fidee dhufaa jiraa hin jettu erga ta'e immoo bareechee manuma bunaa wayiillee taa'ee isaan eega. Mana bunaallee na qulqullaa'u. Manuma nyaata wayiin taa'ee isaan eega. Soddaan tiree maltaatan kabajeen galchaanii. Kaasaan akka ta'een beekuu hin dhufee akkan itti nattaasuuf meerree namatti isin barsiisa jettee maaludha jira miti akkan itti nattaasuuf maal isin argitaniittu. Dhugaa dubbachuuf keessummaa na eege sana nan aaran ture garuu gaafa guutuu ta'uu isaa argu kolfaaniin xumure wanta sana na kofalchiise wantichi keessummaa guddaan eegaa jira kan maal taataniif yoomini guutuu eeganii. Guutummaa ishee duraan barreen akkamitti na barsiistu. Naannoo yeroonni safara keessa naannoo kun nan beekama yeroonni waa barbaadu kan nan beeka nan argatu. Garuu ani yooman akkas ta'uu isaa beeki. Isheen nama guddaa jettee guutuu naa gotottee naaf itti. Tole egaa isheedhaaf nama guddaadha naafis nama guddaadha dhugaa dubbachuuf tuffii isaan qabu. Garuu isa dhufee ilaalcha inni naaf qabaate meerree yoo namatti sinna. Tasa diinat taase. Ani immoo sodaa namaan qabaare. Naan jedheef nan jedhee hin sokki hin aareen sokki. Akkuma isin argitan sana ta'e. Kasaa bakka ergasiitii ishee lolee ta'ee ani hin beeku. Maal akka inni ittiin jedhe hin beeku sababa koorraan hin ta'e baay'ee dabbaramteerti mana keessa. Miirri ishee miira hin fakkaatu dhiisa. Amma bakka kanatti iyyuu ishee waan hin jiran dhufti. Hin ilaaltu fuula ishee. Tasheetti dabbaramte akka isheetti namatti haasofte hin barsiisu. Malee ani dhugaa dubbachuuf Booris taanis ta'u na bara. Ani amman argetti
amman argetti namatti waan ta'uu barbaadu. Nama as qayyamuu yookiin aarsuu maal jedhama aarsuun barbaadu na aarsee min jedhee nan jechisiisee ittiin nan jedhe miira kolfaa wayii wal biraa sokkinee xumura jala akka walitti haaduu taanee sokkee bakka abdiin xumuradhu qottedee isheenis hin xumurannee sokkine ishee biraan nan gaggeessina garuu borii guutuu jibbee miti dhugaa dubbachuuf hin jibbu ani ilmoo nama hin tuffaatu hin jibbu ilmoo nama akkuma sabaatti immoo nuun nama mukaaf iyyuu bineensaaf iyyuu kabaja qabudha nuti warri Oromoo saba guddaa taane wanta xixiqqoo yaaduu sababa hin dandeenyeeti wanta guddaa yaadna wanta guddaa karoorsina wanta guddaa haasa'uu barbaanna. Egaa akkuma midhaan keessa immoo gaangirdaadin dhimne hin dhibunu keessatti sammuu gorfachaa obsachaa itti adeemnaa isin jechuu barbaadeen malee jibbiisa isaan qabu. Ani dogoggoran qabu jechuu barbaadee miti yeroo kana haasa'u beektan. Dogoggora nan qabaa ilmoo namaati namni dogoggorre hin jiru. Garuu dogoggora koo sanaa nana mana akkan dogoggore. Irraa barachuuf nan yaala. Bakka kana wanti darbe immoo jira jedhee yaadu. Namni tokko dogoggora isaa amanennaan irraa barachuuf yaalii godhennaan kana caalaa maaltu barbaachisaa? Inni guddaan amanuudha irraa barachuudha wanti biraan hin jiru. Kazaagaa akkuma akkasaatti jireenya nama waachaa boriif si'eessiteedha Dr. Zalaalee Moladoosaa keessatti. Akkuma akkasaatti guutuu wajjin wal gaggeessinee waan ofii maal kun tiyya wajjin walitti dhufnee amma immoo guutuu wajjin wal gaggeessuu irra dabarreetu wal loluuf jira. Garuu dhugaa dubbachuuf waan isheen natti aartee adda baafachuudhaaf baay'een eegaa bakka miirri ishee baay'ee buqqisa. Miira nama jibbisiisu keessa jirti. Miiricha keessaa immoo gabbaayii jennee hin gorsinaa. Wanta taate immoo natti himattu bakka kanatti ishee waameen jira. Wanti beekamaan hin jiru maal boonamti. Akkuma akkasaatti jireenyi nama waachaa boriif si'eessite gidduutti gaa'ansaan beeku siniin irraan fadhii haasaa biraattan seenee yaadan badaadha dhugaa nama tachiiti achiisne ilaalaa. Ergan viidiyoo kana jalqabe viidiyoo kaameraa dhaabee waraabuu jalqabe hundumtuu jedha ilgaanne ilaalaa warri uummati naannoo keenya safara keenya keessa jiran daba kuwaasa'u qaamaa kuwaasa'u maalin godhara. Inni fudhata beektu gaama lamaa gariifu maazirootaa fi faazirootaa. Egaa maal goonaa miti akkuma akkasaatti egaa isinitti been ture. Uummati naannoo keenya keessa jiraannu uummata kabajamaati. Ofii isaaniitiis viidiyoocha amma kanatti illee hin argu jedhee yaadu amma kanatti yoo margan iyyuu irra ishee keessa ilaalanii dhiisu. Garuu gaafa jecha jechuun ijoolleen isaanii ilaalanii gaafa wanta akka siyaasaanii bakka ija dalgaan namanne jechuun jira miti nutti hin gammadan. Nuti garuu jaallannee miti kan kana jalqabne haalumatu akkasuma godhe sun jechuu barbaade. Anaan xiiqiitu keessa nagalche dhugaa rabbi viidiyoo waraabbii keessa. Yaadattu beekta itti seenne. Kosaatu nagalche malee dur kanuma isaanii ni ilaalan ture. Amma waan fedheef iyyuu seenaan hin dhufti. Naannoo manaan taa'eef mana fuuldura taa'anii sin haasofsiisaa iddoo biraan seenaa. Wanta isheen mana keessaa hojjettu sin beekan hojii sin qabdu. Akkuma kottu dhannee wajjin jalqabna viidiyoo kana ittiin jedhe garuu isheen ilaa keessatti ilaalteetu hordoftoota keenya naannoo fa'aa jedha. Maal akka isheen aartu hin beekan dhugaa rabbi. Karaa koodha yoo ta'e immoo ani maa seexana wajjin namni baay'ee wal lolani seexanii akka inni attaaru hin barbaadu. Inni na aarsanii hangaroo akka inni attaaru hin barbaadu. Seexana ta'e immoo miti ishee karaa kana godha. Bakka waa aarsu mana akka namni waan ta'e sababaan attaaru hin barbaadu. Kanumaaf ilmoo nama aarsuu hin barbaadu hin jedheeru. Waa fedheef iyyuu balbala banatteetti egaa maal goonaa miti hordoftoota keenya egaa kaameraa waraabbii viidiyoo waraabbii akkuma asii hin teessu hangafa ofii naasii kan jedhamu hangafa ofiidhaan
Naka injin. Lamaan sababa ta'een jedhamu akkam beeku. Seeshi nagaa keedha kan ammoo mangadi beetti. Oh gadi baanitti nagaa. Nyaata nyaatte? Naka kaarta. Nyaattee deemi. Sila wal nyaadhatte. Ara nyaata. Nyaattee? Inni guddaa nyaachuu keeti. Miti. Naa maaltu si gurraachessire? Maaltu na godha? Maal taate? Maaltu si godha? Ana yoo ta'e ko nama bareeda nama amala qabu. Isa. Nama miti kan bineensi yoo ragaabu. Maal taate dhugaanitti waddu? Maal taate? Itu Oke, ባለፈው ቪዲዮ እና ምን ሆነ እና እኔና አንቺ ጉቶ ለማን ነው በኮንስ ማቃማ ማለት ነው jechuun wanta sararratti dubbatu kun kopi fakkaatu kan saatu fi fakkaatu kan gottu fi fakkaata ande sida ko biro jecha maalan jedhan maalan jedhan akkuma dhufeen jalqabee sinna jalqabee bakka akkuma jalqabdee shi waan nan dhufee ko dhaabatanii wazee gizii tokkicha nan dhaggeessan ani walii qabdanii keessummaa guddaa nan jette sana fidaartuun see malee ani keessummaa guddaa isatti maalitti beekareen kanuma mara ko qabannoo guddaa jechuun guutuu fidii dhufaa yeroo tunaan jettee walii galuu dandeenyaam akkati dhumni nan beekachin akkati maaliif ani nuuf kana booda akkoo abbaa manaa keeti kabajuun irra jiraata kana maata akkati taata Loko hartama. Laki kasa jiru. Yamreen dhuguma jechuudha dhugaa abbaa manaa keeti kana booda sabate abbaa manaa kun abbaa daa'imni fudhamire jechuun guutuutti deemuudhaaf to seenaanis ni dhufte waan kana no amansiisuudhaaf baay'ee tuni baay'ifatuuf taalan baay'ee ilaa badii keessatti ma kaffalleerra kanaaf iyyuu ergamoo wanti kun ta'e immoo inni abbaa mucaa kootii erga ta'e wanti hundinii firraa qaba karaa keessanis ta'e karaa koos ta'e karaa buutus ta'es karoora kee bareedaadha karaa keenya waan sakata raawwatu kana booddee bakka jechuun akkasuma wallan kan barbaadu akkasuma sakata yoom wallolle nuti ammas akka wallolle kun amma tokko yoo karaa irratti argite koo akka ta'aa jirtu kan argeenye kanaaf iyyuu kun akka dhaabbatu barbaada akka araara buustanii fedhanii koo akka walitti araaramtanii ta'e koo guutuu lafa sanatti fidee dhufe malee akkasuma wallottanii akkasuma walitti caqaxxanii deemtanii findila ammas taanaan koo guutuu wallolle otuu immoo jalqabuma yoo erga walitti araaramu akka nuyi araaramnu barbaadde ta'e guutuu amansiistee firoo bira si geessaatti fidee dhufta turte. Anaanis guutuun fidee dhufaa jiraan an jettee fidee dhufta turte. Noormaal kun amma kanatti wanta nama dhuftu qabu. Ani akkasa amma sitti kana wanti caqacabtu ta'e. Maalin godhe sababa sidha akkuma sababa walloluu keenyaa kan teessumadhaan seen. Maal walloltu deemtee otuu isaa amansiistee gaana dhagee. Garuu finnan dhaggeessan. Na beektaani guutuun miti nama ijoollee xinnoodhaaf iyyuu kabajan qaba dhugaa rabbi guutuuf miti. Nama ijoollee xinnoodhaaf kabaja guddaan qaba. Akkuma maalin godhe ani ko amma namaaf kabajan qabdu sun jechaa jiru. Kanaaf iyyuu erga namaaf immoo kabaja qabdu ta'ee hin beeknes waan ta'eef kanaaf iyyuu guutuu wajjin akka walitti araaramtanii araara buustanii maatiin keenya iyyuu akka araara buusuun barbaada malee kana booddee tasaqaaqaan jiraachuun barbaada. Amma kanaaf iyyuu ana immoo sabbootuu jira kan balleessichaa balleessa. Ana immoo guutuutu balleessa. Abalu balleessa waan jirti natti tolaanaan. Lamaan balleessan qabdu. Ko inni balleessuuf deemtanii. Ofuma kan balleessu. Maal goote? Ilaa keessi koonu badii ofii manaa deemanii. Ko inni nuti nyaan dubbatan. Eemmatti kaalaa qaalloo garuu dura ofiitti haasofsiisuu qaba. Maal? Jechuun siif ta'ee. Jalqaba guutuu haasofsiisuun dirqama. Guutuu wajjin araaramuu firoo wajjin si araarsuu barbaade akka isiin akka jiraannu hin barbaanne naan jechuun dirqama tokko jedhu. Sana booda na bira dhuftee firoo akkati guutuu wajjin araaramtu hin barbaade akka isa akkasiin jiraattan hin barbaanne naan jettu. Ani moo maaliif ani siin jedhu ani seexanis fakkaadha. Ammas akkas taanaan ishee jechuun dandeessu jechuudha. Nan araaraman noormaaliidha kun araaramuudhaaf waan ta'e. Noormaaliidha kun nan araarama wajjin. Araram bustu jechuudha. Sun akka bakka hin jiraanne bakka akkuma hiriyaa tokko kuma nama tokkotti jechuudha. Abbaa barbaade jechuun nama ni. Maaliif nama hin tuunne? Dhugaan ijaan inni. Yang kata yuko yomi, nama jarita yunu guddaa taanaan jetta abbaa mana kirra jirte. Kabajan torba tota keenya laa kunoo abbaa mana argattee tu natti gedderamte gaafas. Yeroo kaan immoo gaafa waan naan mari'achuu barbaaddu hin dhufti firoo.
Mi'a tangafa kooti sababa ta'eef nama guddaadha narra beekta natti minaan jetti amma garuu abbaa mana argatteetu Amma satti nama guddaadha jechuun gaafa gosi kooti koosaadha ta'ee achuma dhaggeeffatetti viidicha ilaaltee akkuma keeraan kofallee isaan keessa kofalchiinne. Maalla Dhuguma achiidhaan dubbiyyuu nan dadhabe kolfa guddoo lakkoofalchiisaa turte jiru keessa. Innis Amaanu'eel Geessaa maaliidha? Amaanu'eel Geessaa naan jedhee keessa bee. Amma tuma walitti araarabne iyyuu akkamitti walitti na araarsitan manaaf? Maal jechuudha? Maal nama walajjeessu? Ani isa dhugaatti na araaraman. Ani hin jibbuan. Dubbiidhuma wal tuqaatu tammalee. Ekkootuma namni duruma wal beektu beektanii amallee hafuura keenya waliin jaallatu akka naaf. Hafuuruma keenya yoo daandii wayii darbuu barbaade waan inni firoon asirra hin darbine miti jedhee mirkaneeffatee darbu waan natti fakkaata. Anumtiyyuu asirra hin dabarre mini laa guutuun waan hin jedhee darbu natti fakkaata ture. Amala akkasii qabna naa. Amma dhiisu waa malicha. Amma gaa abbaa. Firoon asirraan darbee jettee duukaa deemtu barbaadu qabu. Innis immoo firoon asirraan darbee deemtu barbaadu qabu. Maal na toon tala kennee ana toon tala kennee maaliif amma kanatti barbaachisu malee ana kan obboleetti kennee ni naana barbaadu malee. Asin lamaan wal Mee akka inni eeyyee akkas firummaan akka cimuuf immoo lama taanii irratti hojjennu. Taarikoo jechaa jira kuntu na dhaga'an. Isa amansiisi ana bira isa amansiistee dhuftee na bira normaalidha. Garuu na bira dhufee jecha tokko itti dogoggoree waan ta'e naan jedheen nan hin beekta yeroo sana hin geddiraman. Jecha kan naan jedhu man barbaadu. Isatti hin jedhaan guutuun akkas hin jedhamu guutuun hin godhu guutuun akkas hin jedhamu nima jedhan. Hin jedhaa jennu. Maal wayyaadha? Kanaaf iyyatu immoo kun kanatti mul'ata jechuudha. Isu na yaala amma kan maa fedhe nati fuula guurtee taa'ulte mana keessa. Ni rabbe. Rabbi. Inchi ana maaliif an fuula guuree waan biraa. Sun kanaa isaa beekee mattani makaamnu sila. Maazarichi abbaa manaa ishee fiddeen lolchiiste gaafa waatti jedhu aartee keessa fayyaa. Maazar natti geeddaramte kan mucaaniin jedhan. Hatumti isaa amansiisi na bira. Raafoon qabu sana naaf ta'a. Ndidu. Abeet amantaa amma kanarra kaa'achuu. Jechuun indiraa. Guutuu kana situ beekamoo natu beekaa seenusha. Maal jira? Si duran beekaman. Kana duramii kan immoo akkuma dhiqeen bada. Yaa kana mi jaallatatis jaalala keessa yaada ta'ee namni. Jaala maali? Jaala maaliin keessan seenaa? Goosin gaa goosanis. Ayi jechuun. Firoo yoo nama nuti akkamitti nama hin diree kan jaala keessa seenaa. Ati kan jaallattu mee? Ati jaalala keessa seentaa? Ati gaafa jaallattee maali ta'e kiyyaa yaada duukaa deemaa irra malee. Har'a nuufani? Har'a mana nuufani? Oshina nuufani. Waaqa na gargaareedha. Kanaafaa. Ees? Maakasa gargaara. Kashi nuufani. Ani yeroon maal sa'aatii isheen kun sa'aatii 24 sana jalaa fudhachuu barbaaddi. Sa'aatii 24 mun kennuuf egaan. Kanaafuu beekitti akkana waamaa beekii kanaaf taasisan jechuudha. Lakki. Beekiin akka godhaara. Mee sana naas obsiisin. Isa naas obsiisin wanta hin barbaadne tu murteeffata. Isa murteeffatu bakka. Amma si dhiisee irra dibbirtiin kee. Maaliif? Dhugaa. Irraa gali. Narraa gali. Ookii naa oofteera. Kaameraa jibba. Kattari mana keetti gali gitti. Ani ijoolleen eegaaru. Ookii. Maara koo qabalee. Mana keetti gali kunuu mucaan kaameraa baatiin eegaara. Kaameraa suuf fuudhii gali nuun dhufnaati. Maal barbaadde maal siif jedhu? Maal siif jedhu? Maal kajeela namni garaadha. Fedhaniin kajeeladhan. Maal kajeelame mucaan? Abbittiin maal kajeela? Appilii kajeela. Tokkichi mana appilii jechuu jalqabe. Appilii. Giiftii koonuun waan itti dinnicha kennina. Cuffatu appilii hin cuffatan. Kabajamoota hordoftoota keenya nagaan tura nagaallee itti dhaamuun raafanne appilii kajeela.